Ashamaa ashamaa harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu nagaa fi rahmanni rabbii isin bira haa jiraatu. Egaa irras deebi'ee dhufee mata duree biraatiin mata duree waan harkaa qabdu wantoota torban kana yoo keessa jiraatte dafiitii dhiisii biraa deemi sin barbaachisa waan ta'eef guddina keetiif jijjiirama keetiif waggaa haaraa keetiif waan ati barbaaddu piroojeektiilee tantee bakka saffisaan ga'uu barbaaddu geessisuu yoo kan barbaadu taate tasuma bakka guddoo ga'uu hin dandeessu wantoota kana amma yoo itti jiraatte dhiisii biraa deemi. Okay, duba wantoonni torban kun maal kan jedhu bal'inaan qabxii takka takka waan laaluuf gaa viidiyoo kana jalqaba irraa hamma dhumatti ilaaluu kan kee hin irraanfatin. So turtii gaarii. Qabxiin duraa maali? Kan amma dhiisuu qabdu ati amma yeroo ammaa kana keessatti sin barbaachisne qabxiin duraa maali yoo kan naan jettan taate piroojeektii tan tan bara dheengaddaatii fi bara san duraa usteetuma kunis kanas dalaguun qaba sanis dalaguun qaba kana godhuun qaba waan kana godhuun qaba waan san godhuun qaba jettee if dura daraddarteetu jira. Piroojeektiilee san keessaa irra hedduu isaa hin daleene. So piroojeektii haalaan si barbaachisa important kan ta'e qofa haalaan hatattamaan na barbaachisa jettee yaaddu qofa fudhadhuuti wantoota sin barbaanne wantoota sammuu tantee hin daleeyne bar akkasuma goone jettee sammuu tantee si laaffisa dhiisiti biraa deemi. Maaliif guddina keetiif waggaa kee effectively akka itti fayyadamtu waan sin gooneef waan sin gargaarreef teessee waliin yeroo tantee hin gubinii dhiisii biraa deemi. Qabxiin lammaffaa. Qabxiin lammaffaadhaa goolii adda addaa qabna hundi keenya hojii teenyatti keessattuu waggaa haaraa walitti qabatee karoora qabna karoora adda addaa karoorfanna. Karoorran hedduu karoorfachuu miti kan nama guddisu. Warroota hedduu nan argaa warra karoora ajaa'ibaa ajaa'ibaa kana ilaalu pictureiidha fi barruudha waan adda addaatiin lafa kaayanii akka tasaa garuu bira gahuu hin dandeenye. So goolii heddummaatiif yookaan heddummina karooratii miti kan si guddisu akka ati karoora kan kee bira geessu si godhu. Karoora kan kee xiqqeessi karoora xiqqaa irratti xiyyeeffadhu waggaa kana kana galmaan gahuudhaan qaba jedhiiti itti ciccitii dalagi. Itti murannoodhaan dalagi. So bara kana ani waan kanan ani yeroo nufi karoora karoorfadhu durfaa hin beeku miikkatti karoorfatan. Kanan godha sanin godha afaaniin bara maarreedhan godha kanan dabala galii tiyya miliyoona hanganan godha amantaa kiyya irratti hanganan barachuu qaba. Karoora kiyya heddummina isaa sanitti himuu hin danda'u bakka ajandaa guddoo takka irratti karoora heddummeessee barreessa. Edaa karoorri heddummaatuun waan daleedu walii hin beeytu waan dhiistu hin beeytu. Saniifuu karoora hedduu san please mudannoo tiyyarraa isinitti himaa jira. Kufaatii tiyyarraa isinitti himaa karoora hedduu qabaataniif amata keessan hin injifattan. Karoora keessan xiqqeessaa gaddeebisaa yoo dandeessan karaa sadii bakka very important jettanii waan yaaddanitti gaddeebisaa gattaa'a calalaatiti wantoota akkasitti vague gootanii bal'istanii keessanii bira hin geenye bira gahuu hin danda'u jettee abdii murattu sanirraa if eeguudha qabdaa kana amma dhiisuu qabda amma amata kana qabxii tanarratti kanan dalaguu qaba qabxii tanarratti kanan dalaguu qaba qabxii tanarratti kanan dalaguu qaba dhume achirraa raawwata yookaan maal sitti taha nightmare sitti ta'a yookaan manaama halkan halkanii jiraami manaama qishatii san nuti ta'a jechuudha maaliif waggaanis ni deema yeroonis ni deemti osoo nuti humaan tarree osoo nuti humaan goone amanni keenya dhuma saniifuu kana amma keessaa bahe ammatti waan si barbaachisa qofa keessaa qabadhuuti bahe keessaa amata kan kee amata guddaatti godhuudhaaf jechuu kiyya. Pointiin sadaffaadha. Dhiifama gaa pointiileen ana sittis ni kaasu kuni jaalannee jibbinee effective ta'uu yoo kan barbaannu taate waggaan haareenii amanni haareenii waan nurraa barbaachisaatiin isinitti himaa jira. Isin barbaachisu qabxiileen sun ichi wadhiisaa biraa kutaa. Qabxiin sadaffaadhaa maali? Warroota isin hin barbaachisa warroota negative ta'an warroota bara dheengaddaa akka ati abjuu kan kee karoora kan kee bikkaan hin gahenne kan si godhan isaan. So barana summatuma sanii wajjin yoo ifi itti fuftu taate obboleessa kiyya obboleettii tiyya bakka takka illee hin dhayin. Duuba akkam goone yaa su'aad obboleessa kiyya faadha yookaan maatii tiyya anaan jechuun mala maaliif qabxii hunda keessaa tahaalan isin xuxxu tana jeetiin yaada. Ee obboleessa kan keessi yoo ta'e waliin hin haasa'in yeroo tantee xiqqeessi isaan wajjin yeroo dabarsitu. Maaliif ummanni negative ta'an yookaan ummanni jiruu isaanii irratti ilaalcha gaarii hin qabaanne dalagaa ta'eetiifis ani baay'ee ni jiran naannoo kiyyaa warroonni akkasii hedduudha. Hin dhaga'u garuu. Wahin godha jee guni fi lafaa ka'e, honestly, akkuma tanaan duras viidiyoolee adda addaa irratti isinitti hime. Jibbansaaf osoo hin ta'in, isiniif yaaduudha fi waan isaan beekaniitu san. Saniif hin dandeessan jedhanii isinitti himan. Haa ta'u garuu, warroonni muuxannoo hin qabne achitti haftan. Ni liqinfamtan, ni limtan achi keessa. Saniifuu warroota negative ta'e waan godhuudhaa deemtan ittiin himinaa. Karoora keessan ittiin himinaa. Hanga dandeettii teessan isaanii wajjin yeroo qabaatan xiqqeessa. Maatii teessanii yoo ta'an. Yommuu nama biraa ta'e, "Dhiifamaa, ani amata haaraa eenyummaa haaraan hin jalqabuu deemaa, dhiifama, warra wantoota dhiisuu keessaa tokko sii," jettee itti himullee baattu. Hoggoonni fi isaan si ballaman hin dhaqin, bikka isaan jiran naannoo isaaniitti hin dhiyaatin. So amata haaraa amata injifannoo akka godhattu jechuudha. So achumatti dhiisii biraa deema. Sin barbaachisan. Namoonni waan ati goote irratti hogguma hundaa'u waan adda addaa negative sitti haasan sin barbaachisan. Humna kee nyaatan, yeroo tee nyaatan, saffisa keessirraa nyaatan. So karaa warroota kana dhiistutti deemuudha qabnaa jechuudha. Homaa godhuu hin dandeenyu. Qabxiin afuraffaadhaa gaa ni kofaltanii yookaan ni ajaa'ibdan. Uffata keessan ka duraanii ka isinitti dhiphate yookaan ka isinirra bal'ate yookaan ni jiraa miti, kan ustaniituma kabata keessan keessa keessaniituma ijumaan teessanii ilaaltan. Please, isin hin barbaachisu, gallakkisaa, haa ba'u, ammuma kennaa. Nama biraatiif ni ta'a, nama biraatiif sadaqa sii taa'u kennifirraa baasi. Waan siin barbaachisne mana keessaa baasi. Uffata kan kee haa ta'u, kophee kee haa ta'u, wantoota nun barbaachisne amma amma dhiisuu qabna. Baay'ee amata haaraa sammuu haaraan, uffata haaraan jechuun ilaalcha haaraan jalqabuudha qabna waan ta'eef, we have to live it now. Amma dhiisnee biraa deemuudha qabna jechuudha. Wantoota uffata keenya dudullacha, "Mee yoon hin huqqadhe haanaa ta'u," hin je'ina. Gaafa huqqattan uffata biraa bitattan. "Mee yoon hin furdadhe haanaa ta'u," hin hawwina. Boru yeroo biraati, amanni as deemu yeroo biraati. So darba, baasa, biraa deemaa jechuudha. Qabxiin jaffaadha. Akkasumatti wantoota dudulloota ittiin fayyadamne, waan isin ajaa'ibsa, yoo mana keessan keessatti deebitan waan ittiin fayyadamne hedduu jira. Wantoota dudulloota qudhuu dadhabdanii, harki isin darbuu dadhabee, onneen isin darbuu dadhabdee, wantoota keessan, ani dhugaa isinitti himu, vibe mana keessan keessa jiru jijjiiruu kan barbaadan taate, wantoota isin hin barbaachisne bakka hundaa'u haraa baasaadha, keessaa deema. Haraa guuni kan isin jee maal jechuudha? Namoota waan sanitti haajamaniitu jira ta'a. Even guuta takka takka wantoota irraa fayyadamne deebinee itti fayyadamne jechuudha, wantoota nuti kennutu jira. Please, waan namaa kennuu qabdan kennaa, baasaa, mana keessan organize godha, baasaa waan isin hin barbaachisne hundaa'u. So amata keessan amata gaarii, guyyaa keessan guyyaa gaarii akka gootaniif, wantoota nun barbaachisne kana amma amma ammatti, boodan je'ina, boruun je'ina, ammatti seenaadhati. Waan nun barbaachisne, waan uffata ijoollee teessan irratti xiqqaate, waan adda addaatu jira miti, kana hundinuu waan isin hin barbaachisne baasaatii kenna. The last but not the least, habit nun barbaachisne jira. Habit yookaan barmaatiilee bara dheengaddaa akka ani hin guddanne na godhe. Fakkeenyaaf, nama negative yaaduun tahaa ta'a, takka takka wantoota badhaan silaaniin godhan ture garuu waan jedhutu natti na keessa deddeebi'a ta'a. Habit san dhiisuudha qabna. Yookaan barmaatiileen sun nun guddistu. Barmaatiileen sun akka nuti if duran tarkaanfannee nu sakaatti. Sakaallaadha nuti taati. Guddina keenya irratti, barnoota keenya irratti, injifannoo keenya irratti, barmaatiilee haaraa fiduudhaaf, barmaatiilee nu barbaachisne san, barmaatiilee if dura if dura if duuba nu hidhaa turte san bikka buusuudha qabna. Amma barmaatiilee kaleessaa san dhiisuudhaaf waan bakka buusnu qabaachuudha qabna. Wanni nuti bakka buusnu maal ta'uudha qaba? Fakkeenyaaf, yeroo hedduudha teessee televezyiina laalta ta'a miti. Televezyiina irraa wanni ati argittu, wanni ati laaltu filmaata keetiin hin dhufu. Saniifuu maal goota? Viidiyoo gaarii si kunuunsitu, sammuu ta'e barsiistu YouTube irra teessee ilaalta. Which is barmaatiilee fokkattuu yookaan barmaatiilee si barbaachisne san barmaatiilee si barbaachistu bakka buuta. Maaliif? Banaadha ta'a. Yoon yeroo dheertu moobaayila irra taa'uu barte, yeroo moobaayila irra teessu san xiqqeessuu yoo kan barbaadu taate, bikka moobaayilaa san bira kitaaba fidadhuuti fuuluma tokko dubbisi. Yookaan oodiyoo tokko dubbisi, dhaggeeffadhu, yookaan viidiyoo tokko laali. Barmaatiilee tan ta'e tan sin barbaachisne, tanaan dura yeroo tan sirraa nyaataa turte, teessee haasa'uu, teessee waan adda addaa, ammuma keessaa dhiisuudha qabda. By the way, isinitti hime, yeroo nuti qabnu kana, yeroo kanatti wantoota torban kana kan jiruu keenya oguma hundaa'u nu hidhee Amata bara dheengaddaa akka nuti waan akka barbaannetti saffisa barbaannee fi karaa barbaanne akka hin geenye, galma barbaanne akka galmaan hin geenye kan nu godhe pointii torban kana. So pointiilee torban kana ammumatti dhiisii keessaa bahee. Maaliif amanni kan kee amata milkaawaa, yeroon tante yeroo barakaa qabdu, akkasumatti dalagaan tante dalagaa bareedduu kan ta'uu dandeessu wantoota nu barbaachisne kana achumatti dhiisnee yoo biraa deemne. Saniifuu for sure sagantaa teenya ta'arraa waan gaarii akka hubattan dhibbarraa dhibbatti abdiin qabaa. Gaa yeroo teenya itti fayyadamuudhaan wantoota torban kana dafnee biraaf gaannee akka jijjiirama finnu abdii guddaadhaan qaba isinirraa. Isinin jaaladha, isinin kabajaa, yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Galatoomaa.